Nagaan isiniif baay'atu akkam jirtu hordoftoota keenya. Har'a dhimma biyyaa irratti wantoota tokko tokko yaada keessa kan nu dhufe isiniif qabannee dhufneerra. Egaa akkuma beekamu biyyi keenya Itoophiyaan yeroo kana kallattii garaagaraan waan baay'ee keessummeessaa jirti. Akkuma isinuu beektan biyyi keenya egaa karaa misoomaatiin jijjiirama guddaarra jirti. Karaa kan biraa immoo nageenyi biyya ishee keessumattuu Oromiyaa keessatti nageenyi naannoo baadiyyaatti argamu haala ulfaataa keessa jira. Egaa kun yeroo ilaallu nageenyi kun akkamitti dhibame yoo jenne karaa tokkoon mootummaan biyya bulchaa jiru mootummaa Oromoo jedhama. Karaa kan biraa immoo caakkaa galee kan jiru Jaalmarroonis qaama Oromoo ta'e osoo jiru garuu boqonnaa fi nagaan maatii Oromoo keessumatti harmoolii baadiyyaa fi abbootii baadiyyaa gidduutti dhibee haala rakkisaa keessa jira jechuudha. Egaa kun maalirraan ka'e yoo jenne wal hubachuu dhabuu fi wal dhaga'uu dhabuu nutti fakkaata. Qaamni caakkaa jirus qaamuma Oromoo, ijoolleema Oromoo, qaamni immoo biyya bulchaa jirus aangoo qabatee kan jirus dhaluma Oromoo waan ta'eef garuu immoo sababa waliigalteen hin jirreef nageenyi maatii Oromoo qe'ee Oromootii dhabamee jira jechuudha. Wasuma kanaan jirru immoo biyya kana keessatti egaa biyya biraa Eertiraan immoo waraana kan biraaf Itoophiyaatti kaatee jirti jechuudha. Akkuma hundi keessanuu beektan gidduu kana Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti waraanni banamee jira jechuudha. Egaa kun waan ulfaataa fi wanta namatti hin tolledha. Itoophiyaa fi Eertiraan wal loluu dura akka isaan walitti araaramanii turan beektu. Lola waggaa dheeraa fi jibba waggaa dheeraa booddee erga Piraayim Ministeer Abiy Ahimad aangoo qabatanii booda Itoophiyaa fi Eertiraan walitti araaramtee nagaa buustee turte jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu bifa haaraa fi haala hin eegamneen dhimma ulaa galaanaatiinis wal qabatee dhimma garaagaraa irratti egaa lolli dhohee jira jechuudha. Egaa kun waan nama dhibu. Egaa maatiin tokko osoo walii hin galiin amma immoo bakkeedha yeroo lolli irratti banamu jechuudha. Osoo nuti asii qe'ee keessaa walii gallee walii wajjin hin jiraatin, osoo nuti tokkummaa uumnee walii wajjin hin jiraatin, bakkeedha immoo lolli irratti banamee jira jechuudha. Egaa akkuma isin hundi keessanuu beektan Itoophiyaa keessatti jijjiirama guddaatu jira. Misoomni bifa ajaa'ibsiisaaf dinqisiisaan itti fufee jira. Haala isin argaa jirtan kanaan biyyoota garaagaraa, aanota garaagaraa, gandoota garaagaraatti illee bifa koridariitiin yookaan immoo egaa misoomni bifa isin argitan kanaan adeemsifamaa jira jechuudha. Magaalaas ta'e baadiyyaan isa duriirra jijjiirama guddaa agarsiisaa jirti. Egaa jijjiiramni kun daran kan namatti toluu fi kan baay'ee nama gammachiisu kan biyya kana qofaa miti Afrikaanuu ittiin boontutu adeemsifamaa jira. Haa ta'uutii garuu egaa lolli garaagaraan yeroo akkasitti adeemsifamu immoo biyyi keenya teellaatti akka harkifattu taasisaa jechuudha. Akkuma misoomni kun ariifatee itti fufee adeemaa jiru osoo immoo qe'ee keessaa walii gallee waliin hojjenna ta'ee biyyi keenya hangam jijjiiramti laata? Mee ilaalaa magaalotaa fi iddoon bashannanaa garaagaraan akkaataa isaan itti bareedan isa dur fokkisanii jiran keessumatti bifa kanaan yeroo bareedan akkam nama gammachiisa. Magaalaa Finfinnee yoo fudhattan dur ajaasaaf keessa deemuun kan nama dhibu amma garuu bifa kanaan babbareeddee mimmiidhagdee bifa hawwataa fi namatti toluun egaa babbareeddee jirti jechuudha. Magaalaa Finfinnee qofaa osoo hin taane godinaaleen garaagaraa kanneen akka Jimmaa, Naqamtee akkasumas illee magaalonni tokko tokkos bifa ajaa'ibaatiin jijjiiramni isaanii egaa dabalee jira jechuudha. Kun egaa waan namatti toludha, waan nama gammachiisudha. Haa ta'uutii garuu osoo nageenyi immoo kana caalaatti bu'ee keessumatti waraana bilisummaa Oromoo caakkaa jiranii fi mootummaa gidduutti nageenyi bu'ee silaa biyyi kun akkam bareeddii akkam kabajamtis jenna. Keessumatti yeroo kana yeroo waraanni ollaadhaa bifa garaagaraan irratti banamaa jiru kanarratti osoo waraanni kun walii galee tokkummaadhaan walii wajjin lolee yookaan immoo walii wajjin qe'ee isaa kabachiifatee silaa biyyi kun kabajaa guddaadhaan
egaa haala namatti toluun eegamtee jiraatti turte jechuudha. Garuu immoo biyya kana keessatti bifa kanaan osoo bareeddee jirtu, bifa kanaan osoo miidhagaa jirtu garuu keessaaf alaan immoo waraanni bifa garaa garaatiin yeroo irratti banamu egaa waan namatti hin tollee fi wanta nama gammachiisnedha jechuudha. Egaa kanaaf wanta nuti jennu kan biraan yoo jiraate biyya kana keessatti nagaa buusaatii jaalalaaf tokkummaadhaan biyya keenya nagaa isaanuu eegaa isiniin jennaan dhaamsa keenyadha. Biyyi kun misoomaa jira. Biyyi kun egaa haala namatti toluun jijjiiramaa jira. Garuu immoo abbootii fi haadhotiin keessumatti naannoo baadiyyaa jiran kallattii garaa garaan lolaa fi nageenya hamaa dhabanii egaa waan hin taane keessa jiru jechuudha. Nama baay'een lubbuun darbaa oola. Nageenyi hin jiru, misoomni hin jiru. Isa kanaaf egaa mootummaan ammayyuu irratti taa'ee mari'atee qaama caakkaa jiru wajjin egaa nagaa buusee ammayyuu nagaan biyya kanaaf akka bu'u gamanumaan isiniif dhaamna. Kun egaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Miidiyaa kanarraa egaa informeeshinii garaa garaa waan garaa garaa argattu waan ta'eef namooti maatii hin taane miidiyaa kanaaf maatii ta'an dhaamsa keenyadha. Inni kan biraan immoo egaa hamma danda'ametti namni kamiyyuu Waaqayyoon akka kadhatuu fi biyya keenyaaf Waaqayyoon kadhannee biyyi kun nagaa akka taatu, biyyi kun egaa akkuma misoomni ishee jijjiiramaa jiru nagaan ishee immoo akka bu'u isiniif dhaamna jechuudha. Keessumatti bara kana jijjiirama jiru kanarratti osoo nagaan jiraate, osoo waliigalteen jiraate, osoo wal dhaga'uun jiraate biyya keenya keessatti jijjiiramni hangamii akka dhufuu danda'u mee itti yaada. Egaa kanaaf namni hundumtuu abbootiin haadholiin waliin taane Waaqayyoon haa kadhannu, biyya keenyaaf lafa keenyaaf Waaqayyoon haa kadhannu isiniin jenna. Akkasumas immoo egaa alaaf keessaan waraana biyya keenya irratti banamee jiru Waaqayyo akka tasgabbeessuuf, Waaqayyo akka nagaa isaa buusuuf namni kamiyyuu akka amantaa isaatti biyya kanaaf kadhatuun dhaamsa keenyadha. Egaan obboloota koo Waaqayyo yoo nagaa buuse malee namni kamiyyuu nagaa buusuu hin danda'u. Abbaan nagaa keenyaa waan hundumaa sirreessuu kan danda'u Waaqayyodha waanta ta'eef namni kamiyyuu gama isaaf danda'ameen egaa Waaqayyoon haa kadhatu. Biyya kanaaf nagaan akka ta'u, lafa keenyaaf nagaan akka ta'u, waraanni bakkeedhaa fi alaan irratti banamee jiru kun akka tasgabbaa'uuf Waaqayyoon haa kadhannuun dhaamsa keenyadha. Namni kamiyyuu gama isaatiin hamma danda'etti nagaa fiduudhaaf wanta nagaa fidu hojjechuudhaan nagaa irratti akka hojjetu isiniif dhaamna. Isa kanaaf egaa namni kamuu yoo biyya isaaf nagaa hawwe, yoo kadhate, yoo Waaqayyoon waammate Waaqayyo immoo nagaa buusuu danda'a waan ta'eef namni kamiyyuu biyyi kun akka nagaa taatu, misoomni akka ammayyuu kana caalaatti fufee dhufuu fi Waaqayyoon haa kadhannuun egaa dhaamsa keenya, dhaamsa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Lafa jirtanitti, bakka jirtanitti Waaqayyo isin haa eegu jenna. Waaqayyo ammayyuu nagaa isaatiin isin haa yaadatu. Egaa saba keenya bakka jirtan hundumaatti gargaarsi Waaqayyoo, eegumsi Waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u. Hamaan biyya keenyatti adeemu kallattii garaa garaan wanti biyya keenya jeequ kamiyyuu maqaa isaatiin nurraa haa dhaamu jenna. Egaa Waaqayyo isin haa eebbisu baraaf jireenya keessan jenna. Yeroo dansaa qabaadhaa, yeroo gaarii qabaadhaa. Olmaan keessan, jiruun keessan miidhagu isiniin jenna. Eebbifamaa bakka jirtanitti nageenyi Waaqaa isiniif haa ta'u. Shalom.